harka fuune daawwattoota dhaggeeffattoota keenyaa kun sagantaa qaanqee shootii sagantaa qaanqee shoo keessummoota isiniif dhiyeessuun kan beekamtu haasaalee gaggabaabduu isiniif dhiyeessu akkasumas qoosfalee waan irraa barattan jedhu hundumaa fudhannee gama keessa dhufna. Egaa har'a marsaa lammaffaadhaaf ergin sagantaa qaanqee shoo jalqabee har'a hayyuu tokkoon isiniif qaba. Hayyuun keenya har'a Piroofeesar Hizqeel Gabbisaati. Biyya USA irraa kan inni Skype'dhaan isiniif dubbisaa jiru. Egaa waa'een Piroofeesar Hizqeel kun torban darbe kana keessa waan hedduutu haasa'amaa ture. Walgahii konferensii biyya Tigraay magaalaa Maqalee wayyaanonni qopheeffatan irratti Piroofeesar Hizqeel as Skype'dhaan haasa'uun isaanii al tokkos gara biyya sana deemuun isaanii beekamaadha. Sababii sana ilaaltee namoonni baay'een yaada irratti kennaa turanii mormaa turanii warra isaanii wajjin hojjetus akkasumas artistoonni Oromoollee gara interviiw warra ta'an biyya keessaa waa'ee kanarratti falmii hedduutu gaggeeffamaa ture. Kanaaf Piroofeesar Hizqeel abbaa dhimmicha bakka warra sana dhaqee maaliif achitti akka argamanii akka isaan dhufanii daawwattoota qaanqee shootiifis nuufis nutti himaniif har'a keessummaa godhadhee dhufee jira. Piroofeesar baga nagaan dhuftan. Gawaan namni jiru dhaggeeffattaniitu mee achirratti yaada maalii qabdu konferensii biyya Tigraay magaalaa Maqalee keessatti wayyaanonni qopheeffatan irratti Skype'dhaan haasoftaniitu al tokkos achitti argamtaniitu. Kun immoo namoota baay'ee muffisiisee namoota baay'eetu yaada irratti kennaa ture. Egaa abbaan dhimmaa isinii mee bakka sanatti argamuun keessanii fi yookaan Skype'dhaan haasa'uun keessan maaliif barbaachise yeroo kana keessa? Abbaan dhimmaa namiti. Abbaan dhimmaa kan oduu sana tamsaasuu barbaadeedha. Ani nama tokkodha. Ani lafa garaa koo dhaquu nan danda'a. Waan natti fakkaate jechuu nan danda'a. Kanaaf anas abbaa dhimmaa miti warra oduu isaa barbaadudha malee. Haa ta'u malee wanti jedhamuu danda'amu baay'een isaa mormiin kun kan inni irraa dhufu namoota warri OPDO yookiis bilchi gannamarra yookiin jedhanii fi warra naftanyaadha. Oromoodhaaf Tigireen tokko wajjin jiraate kan irra aaru naftanyaadha. Kan irra aaru OPDO maaliif yoo jette OPDO yookiis immoo maqaa isaanii bilchi gannamarra jedhanii kaleessa waan bades isaan akka keessan jirretti ofiin qulqulleessanii dhibee lafitu balleesse. Ammas wanta badaa jiru biyya keessatti badaa jiru ofiin of qulqulleessanii dhibee lafitu balleesse. Boris waan baduudhaa deemu dhibee lafitu balleesse jedhanii of qulqulleessuudhaaf waan godhanii fi sababii kanaatiif sababii godhatanii odeessu malee sabaaf sablammootatti Maqalee irratti dubbachuun tokkollee karaa inni itti dubbii ta'u hin jiru. Tokko isaaniidha. Isaanii fi warra isaan erga ta'otantu baay'iseetii waa'ee kanaa dubbata. Waan sababa amma sitti miidha. Kanaach immoo fira kan fakkaatanii firadha jedhanii kan yaadaniis yoo achi dhaqxe maqaatu si bada. Naannoo biyya Tigiree yoo dhaqxe maqaatu si bada. Naannoo sana yoo dhaqxe maqaawwan si baduu fi of eegi kan jedhanii tokko tokko dubbatanis jiru. Sadaffaan immoo kan natti dhiyoo jiran jiru kan yaaduma kanarratti rarra'anii ittiin sagalee isaanii kennachuudhaaf itti deemani malee namni tokko nama akka kootii namni tokko. Waan itti fakkaatu mataa isaatiin namni godhu silaati xaaxaa isaanii waan ta'u qabu haa ta'u malee ammas waan duraan irratti kan irratti argame yuunivarsiitii 10 keessaa yuunivarsiitii tokko keessattan achitti iddoo sanatti argamu. Hin dhaqa kan jechaa turan aktivistoonni yeroo jalqabanii hin dhaqa kan jechaa turan ana duwwaa miti baay'eetu ture. Anatu dura dhaqe sababii kanaatiif odeessu. Waa'ee sabaaf sablammooti wal gahuu irratti sabaaf sablammoonni Itoophiyaa yeroo ammaa kana keessa sirna federaalizimii sabdanuu isa balleessuudhaaf humni guddaan ka'eera. Sirna federaalizimii kana eeguudhaaf jecha walitti dhufuun hin barbaachisaa. Sababii kanaatiif Itoophiyaa hundarraati sabaaf sablammoota dhufanitti dubbachuun karaa maaliyyuu akka inni badii ta'uudhaaf danda'u waan hin beeku ittan fufa. Warri gochuu barbaadan Finfinneettis gaafa gootan na waamaa. Warri qopheessuu barbaadan Finfinneettis eekkis jimbattis yookiis armaatti gaafa gootan na waamaa. Maqaleen immoo amma yoo qopheesse waan gara barreetti yoo qopheesse Maqalee Yuunivarsiitii yoo qopheesse ammas nan dhaqan. Ani nama tokko waan akkasuma itti Piroofeesar gaa'an immoo wanti nuun gale tokko jara kana wajjin Oromoon warra gumaati. Warra waggaa 27 darbeen kana keessa miila Oromoo harka Oromoo irraa ciraa ture keessaa sabaaf sablammoota keessumattiyyuu Oromoo irraa miidhaa gahaa ture. Yeroo gabaabduu kana gidduutti isin hariiroo durumaan qabdu moo hariiroon isaanii wajjin walitti dhufanii konferensii irra taa'uu wal daawwachuu biyya walii dhaquun kun yeroo dhuma dhiyoo jalqabe? Soba sagaa haasaati jechuu kun mataan isaa sobarraa dhufa maaliif yoo jette waa'ee gumaa yoo jette isaan duwwaadha wajjin qabna kan jettu dhugaa miti ishee. Haa ta'u malee akka ihaade gitti. Warri arfan isaaniiyyuu kan jiran walumaa wajjin bahanii warri OPDOs gadi bahanii dhiifama nuu godhaa jedhanii bahaniiru. Kanaaf dhiifami kun OPDOdhaaf godhamee BADNiif godhamee DHDNiif godhamee isaaniif hin godhamne yoo jenna ta'e mooraalii hin qabu. TPLF hin gaafanne akka TPLFitti
guyya tokko gadi ba'ani dhiifamanu godhaa isaan jiran nagee video irraa dhagee jiru. Gidduu irraa kana iyyuu gaafatanii jiru garuu ani waa'ee isaan isaanii ani qabaqaa isaanii miti bakka. Jechuun maaliif akka qulqullaa akka deemuu fan jira professor. Opiidiyoon akka opiidiyootti obbo Lammaa Magarsaa irraa kaasanii Dr. Abiyyiin faan haasa'anii jiru. Badii kanaan dura bal'eessine uummata keenya dhiifama gaafanna jiranii isaan irraa garuu ammoo naatti miidiyaatti dhageenyee hin beeku. Isin yeroo gabaabduu firummaan keessan yeroo gabaabduu dhumoo durumaan turedha. Mee achirratti mee firummaan walitti deemu kun. Eenyu wajjin jechuun jechuun TPLF wajjin achitti argamuun keessan kun. Akkamittuu gaaffii kana gaafachuu keetii qaanii qabaachuu qabna. Ani isaanii wajjin TPLF dha wajjin durumaa jalqabeetii hariiroo dhaqaba jettee gaaffiinuma kana gaafachuu keetii tuuna beektu. Utuu Oromoo biratti na beektu akka isaanii wajjin lolaa ture tuu beektu durumaa qabdaa jettee gaafachuu beektu. Shakkii namoota keessa jiruun isin gaafachaa jira. Namoonni wal salphatti shakkaa jirani. Yeroo kun amma isaan kana baqatanii biyya Tigraayitti galanii jiru waan balleessan waan beekaniif achi jiru. Isin hayyoota Oromoo keessaa qofaatti isin achitti argamuun keessan nuun iyyuu ni rifaasisee jechuun namoota baay'een rifate. Egaa maaliif akka argamtan abbaan dhimma isin inni hin jedhee fi warra namichitti argame jechuun kun. Sababa uummanni Oromoo eenyu akka diina isaa ta'e amma arguudhaaf hin danda'a sababii kanaatiif namumti tokko tokko wacee fi nama baay'eetu gaafata jechuun hin dandeessu kan irra gaafatu warra isin asitti himee tokko kan maa'achiidha jedhee hafarsaa oolu warra naftanyaati. Lammata immoo warra OPDOti warra isaan bitatanis warra isaan dubbatanis isaani inni kaanii kan dubbatu ati maalatteedha malee gaaffeetu mana gaafatte gaaffeetu durumaa wajjin hariiroo qabda jettee ani dhugaa Oromoo dubbachuurraa dhugaa Oromoo gadi baasuun darbee waan hin barbaadu hin qabu. Hariiroo eenyu wajjin hin qabu ammas hin qabu gara fuulduraatti hin qabatu dhugaa Oromoo garuu lafuma waltajjii barbaachisutti numan dubbatta numan dubbatta sarraatiin deebi'u yoo Oromoon lakkiin natti dubbattu naan taane ati naa dhiise yoo jette ani nama mana kootti galee buna koo danfifattee taa'uudhaaf danda'u kanayyuu ana taasudha kanamma kanayyuu itti fiigee bahu kanuma keessattiyyuu hariiroo keessaa qabatanii anumayyuu gaaffii gaafachuu eenyuyyuu siin jechuu godha eenyuyyuu ana gaaffii kana gaafachuudhaafi nama mooraalee qabu hin jirtu. Ani waan Oromoodhaaf ta'u hallayyaattis gaannamattis eessattis nan dubbadha. Haqa Oromoo dhokseen beeku. Haqa Oromoo eessattuu nan dubbadha. Ana miti kan horiidhaan bitame baru. Ana miti kan maallaqa argate amma baru. Ana ammayyuu lafuma dur dhaabbadhu kan hin jiru. Warruma mindaadhaan fudhatame mindaadhaaf hojjetutu qubanatti qabaa jira malee ana nama Oromoodhaaf haqa isaatiif jecha ofii kootiin of danda'ee asiifachuu fiigu. Haqa Oromoo dubbatu maqaa natti kaasuudhaaf qoma natti qabuudhaaf kan dandeessu hin jirtu. Hin dhandhaa jechaa turan bara. Warra nuti akka kiristoonni iyyuu hin dhandha jedhanii dubbataadha turan achi iyyuu hin dhandhaa jechaa turan. Maaltu isaan dhufu jira? Isin biraa fanti isin dura kee hiriyaa amti keessan immoo namni isin hojii hojjechaa ture kanaan dura hiriyaa yeroo dheeraa waliin turtanii kabajaa guddaa akka isinii qabuuf haasa'ee ture yeroo darbe OMN irratti bakka sanatti Piroofeesar Isqeel Gabbisaa dhaquu isaa kun taane afeeruu qaba ture yeroo kana keessatti isin hin jira Dr. Enoog Gabbisaa. Achirraa waan maal jettu? Qopheessi waan nuti ani kan hin dhaqee waan as taa'ee itti dubbatte waan hin dhaqee as taa'ee itti dubbatte rakkoo amma keessa jiru sana haala keessa jiru sabaaf sablammoota Itoophiyaa jechuun sassaabame eenyuyyuu akka ta'an isaanitti hin dubbatte. Atis qopheessiti na waamee ofuma sitti meerame ofuma itti rarra'anii ittiin yaada isaanii kennachuudhaaf kan barbaadudha malee nama tokko eenyutu na gaafata naan eessan yoo naqe. Eenyutu nama gaafachuu danda'a? Ani nama tokko dabalata. Oromootu si gaafata sinii. Hayyuu Oromooti. Hayyuu keenya kabajaa guddaa isiniif qabna. Utuu namni taraa namni taraa illee jiru. Namni tokko callisee deeme namni ilaalu jiru. Hedduu dhagahamoo jira. Isiniin garuu akka hayyuu tokkotti gaafa sin ilaallee bakka sanatti deemtanii dubbattanii kun egaa shakkii hundumaa keessa ka'u qaba. Shakkii kana immoo nama keessaa baasuun dirqama keessa. Wajjin jiraadha shakkii keessan malee. Ani waan natti fakkaate dhugaa akka natti fakkaate dubbachuudhaati gara booddeetti hin deemu waan ati dura kaatu tokkotu jira. Miila nurraa ciraa turanii kaleessa jette waan kaleessaati natti haasa'aa jirtu. Akka kootti warra TPLF wajjin lolleerra mooneerra injifanneerra lafaan gahanneerra. Ergi loltee mooteeti booddee ammas lafatti dhiittuu irra jira hojjetu taatiin lafatti dhiittuudhaaf itti bahuu dandeessu. Ani garuu Oromoodhaa fi diina baay'isuutu hin ta'in diina xinneessuudha kan barbaachisu hin jedhu. Waa'ee diina cicciroo waan hojjette immoo amma immoo har'a oofu har'as TPLF jirra jechuudha. Har'as kan hidhaa jiru TPLF dha.
harus kan ira kalau roh TPLF kita, harta mana kita nak mengejek kan orang mana kita tergurau jual TPLF kita, kuni sir sir siasa tu. Isa kena kira rani tu tu one dead abdi ke ni mata ke ni kau nuwani nojitin, wah orang muda nojitin isa rani tu gara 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 pun negatif tu dan warna kau dah one mizan kasu tu tu tim kumpar, tak boleh one mizan kasu tu kuni, wah yang federalism ni ambas siasa ambas jeruk. Warna federalism ini digu berbaru fi, warna federalism ini dek garut. Biaya tu, ya kita sesiapa ni jero kanak, garcunis kanumat. Garcu kanak kita tu thari orang cipta lepi argamuran do. Khalesa orang gune, harta mari tu goth, yojat yojat amat eh. Khalesa balas deh, harus tidak balas deh, balas susur aja lah. Saudi kanadi ni, warna ojek tu abber pada. Odu itu, odu nama itu komal gune, ini odu odesa odu itu. Lautu gua federalism ini esab dan esak pun. Agami terjerah, balat terjerah, jadi awak tahu ni. Sekian bahani, maka awak tuhun tain, kerja tahani, kau pesan ini tadi, isabu udah nama tu awam ini tadi. Amma kuno tadi, tipenya pun gocu terjeru, nutu gocu terjerah jadi, ini gocu amal eh, awak mahati think abatani, way retra rani of lalabu mis. Jika kita nama jumlah itu tu, hari hari orang maka sebulan gigi gigi songkon, format umat orang muti, fama alam orang muki sejuru, format apa dah, profesor? Ambas acuan tu dia dewa ni, tergafe. Walgahin suni. Walgahin sabab sablam bau tak. Siasa biji amma kaya sejuru. Roti entar ni lah. Warp federalism ni digun abjek uhi. Warp federalism ni mau tum sunur aja rakan jero agak tu nisa. Acu kaya sa TPLF ni top kota udang dah. Ambas bau tak nani. TPLF ni top kota ada kaya sejuru. Tapi mana dia gaya tu nih. Orang itu TPLF berbahaya macam TPLF itu orang berbahaya. Yo orang itu dok apa? Yo orang itu jawab isani biju naga ambu. Sebab ini kanati ini dubi istair nati ini gara-gara berat gelagel pun berbahaya isani. Karena majuro siasat biaya sana kaisa jero absolut biaya kaisa jero. Serna federalism ini utubne hambisu dendeng. Serna federalism ini sabdenesa isam bisu nurajiraya. Gertun tak kumpo. Iban lesson orang jawab ni ala tiru baca aja. Karena kesat ti hari warri TPLF erga mudah do. Karena raka nabe. Walaik tanis, kambas tanis, Hadiya tanis, Somali tanis, Sidama tanis, Oromo tanis, Kemantis, Agus, hundum tu sani yo. Warri kipas, warri kipak apa kesat jiranis, hundum tu humne tak kau walik tu fani. Ia sana ego dan do orang jira. Acik kesat TPL cegrai erga mudah do. Jero pun cuma one minute ya, betul betul jero. Why TPLF ini? Why Tigray kan ya, betul betul jero. Jauh biji kun, nampu kun umat ni kun esbiya kan kesi jero. Oh teh, ak dina tinalu tu ntein, dina sen overrat ya, bisudan down betul jero. From as ani berbaru mic, dinumma overrat ya, bisudan jero. Sabi ak kanat kan ini lalu mau betul jero. Malay, ak cuma ada teh kalesa kan harta jero berkan kalesa ruah has aku betul jero. Gafi ko kesi tille ani jero si gafat tu. Walgai jarah, jinii biaya kasih, magala kasih kesan jere, jarah walat TPLF isa nama le, nanu tergrada un, biaya tergrada un kesan iya kerja info biaya lif, nanu sunis nanu makam itu opiati kasih tempur ada, isin hayu da walgai isa nanti hirmaju kesan kan isin gagawa caturin, da watota da gebetota kenyah, kesumbang ko arah profesor skill gak bisa ti, ammas turuti isa le jinggona, agak tumratin ujul turasan injera. Bem professor, eu outro banco é muito outro banco na Kenya, a tipo de suma o romo, abni o romo, abole Etiópia que se tem alguma origem, marira juro, me quando hamam garfula durante fula igreja Kenya ti abdino fke na biya Kenya. O que é que tu cana? Também o teu amara o romo do o romo nem biya só tá que se tangera com tu amis. Amara por que o que? Amara orang itu, walik tu insa tu baik aja lah. Walik tu insa sangat inai surat itu itu, walik tu fani mari tu jual kabaniya. Ani akan yang ada jero, akan arga jero. Yero amma kan kesa orang orang amara ruam itu walik tu berjuang berjuang. Yero gua walik tu insa tu jarakan dalam angkut jujur aja. Maksudnya ini tu gami ini sobat sobat. Hari dua jadi, one amma teh. Nano amara kesa university kesa. Ijolle orang pun komentar bahasa macam deh, tapi kalau tu barat aja. Ijolle pun barat tu ardem. Isan ini mana berumsa kesat tak abani? Mana berumsa akka san ini bani berani? Acu kesat ni polisi rani terani? Ijolle wara hamtu gote kan kesat ni nak ni? Ijolle aje sajir.
Kanaaf walitti bu'iinsa Amaaraa fi Oromoo gidduu ituu hin ta'in naannoo Amaaraa irratti ijoollee Oromootu dhumaa jira. Isa gadi baafte dhugaansaa hin himtu yoo ta'e, isa kana dhugaansaa kanadha. Naannoo Amaaraatti kan Oromoonis, Oromoon naannoo Amaaraa jiru rukutamaa jiru. Warra barumsaa qacatu hin ta'in kan achi jiraatu, walloon Oromoo kan achi keessa jiru. Dhugaa isaa iyyuu utuu hin dubbatin, walitti bu'iinsatu jira. Inni dubbachuun innuu mataansa hanqina. Dhugaa Oromoo kana dubbachuun sirra jira. Kan ajjeefamaa jiru ijoollee keenya. Ijoollee keenyatu naannoo sararratti ajjeefamaa jira. Amaaraa fi Oromoonis gaafa duraanii Oromaara jedhanii kan isaan walitti dhufanii Tigiree aangoorraatiif buufannaa jedhaniiti. Gaafa sana walitti buufanii irraa buufataniiru. Amma garuu Amaaraa fi Oromoo duwwaa miti. Amma iyyuu yoo akkasitti ta'a ta'e Amaaraa fi Oromoo duwwaa yoo ta'a ta'e saboonni gara biraanis mufachuu danda'u. Sumaaleen mufachuu danda'a. Walaayittaan mufachuu danda'a. Saboonni kan biraas kan baataanis mufachuu danda'a. In mufatu immoo mufatu isaanii immoo agarsiisaa jiru iyyuu. Facebook irratti sababii kanaaf isa irratti of eeguun irra jira ammayyuu gaafa duraanii taaktikiidha toftaa TPLF buusuudhaaf walitti dhufte amma garuu tokkoffaa dhugaa miti waan isaan irra jiran walitti bu'iinsatu jiranitti naannoo Oromiyaa keessatti ijoollee maal irratti rakkoon gahee jiru rakkoon jirtu dhugaan ishee kana uummata keenya ijoollee keenyatu achitti dhumaa jira mana barachuudhaan akka baqataniillee galuudhaaf dadhabanii. Sababii kanaatiin akka siyaasni si'anaa warra federalistii waan ta'e sirna federalizimii kan deeggaran sabootas ta'e sablammootas paartiilees yoo ta'e isaan kun gartokko baranii warra balleessuudhaaf deeman sana dura dhaabbachuudha malee kan irra jiru kophaatti ba'anii Amaaraa fi Oromoo duwwaa jechuun hin ga'u barbaachisaas ta'e natti mul'atu yeroo ammaa kana keessatti dhugaa dubbachuu barbaachisa immoo dhugaansa maal akka ta'e immoo dubbachuu barbaachisa. Hayyeeddu galatoomaa Piroofeesar mee gaaffiin koo isii dhumaate kun haalli yeroo ammaa qabsoo keenya irra jiru waa'een uummata keenyaa maaltu jedhame maal akkamitti ilaalaa jirtu akka hayyuu Oromoo tokkootti biyyattis deddeebi'aa jirtu biyya keessaas quba qabdu poolitikaa kanammoo siqeenyaan waa'ee Oromoo hedduu hordofaa jirtu irratti haasa'aa illee jirtu miidiyaa adda addaa irratti mee maalitti deemaa jirta akka Oromootti akka Itoophiyaatti. Dhugaa akkasitti barbaadda. Dhugaa barbaadna qaamichi irratti. Akka rambasiin jedhe siyaasni biyya sanaa waan meeqaanuu haimamu malee yoo siyaasni kun amma qabsootu jira ta'e qabsoon itti adeemna yoo ta'e filannoon kunis itti adeemna yoo ta'e gartuun ittiin wal lolan sun warra sirna federaalamii sabdanuutiin Itoophiyaa ijaarree Itoophiyaa haaraa keessa bulnaa jiraanna Itoophiyaa demokiraatessinee Itoophiyaa demokiraatawa keessa federaalawa ta'ee demokiraatawa ta'ee kan jiraatanii keessa jiraanna kan sabdanuu kan jedhanii fi isa balleessuudhaaf kan deeman kan siyaasnaa kana keessatti warri bilchiginnaa jedhanii nuyis isuma deeggarraa jedhu garuu yoo dookumentii isaa fuudhee ilaalle wanti dhugaa akka inni hin taane kan sitti himuu danda'a amma garuu isaaf yeroo hin qabu. Amma kan jiru warra sirna federaalizimii sabdame isaa sana hin barbaanne diiguudhaaf keessumaayyuu immoo xiyyeeffannaan isaanii Oromiyaa irratti kan ta'e Finfinnees hin qabdanii Oromiyaanis guddateera sababii kanaafi. Joogiraafii maaloo maaloodhaan kan goonu warra jedhanii fi warra federaalii sabni dhugeessaa malee jiraachuu hin dandeenye jechuutu humna kanatu walitti bu'aa jira. Humna kana keessa irra jabaatee kan socho'aa jiru kan natti fakkaatu warra Izemaa, warra Bilsigannaa, warra Baaldaraas warra kana walitti qabee kan jiru isaantu irra humna waan qabu fakkaata amma. Humna miidiyaa qabu. Humna qabeenyaa qabu horii baay'ee qabu Finfinnee keessaa kan bahu miidiyaa kanarratti televizyiinii haa ta'u reediyoo haa ta'u gaazexaa haa ta'u hunduma isaa hin qabu miidiyaan mootummaallee isaanii hojjeta mootummaanis isaanii hojjetan kanaaf jabina kan qabu isaan natti fakkaata gama kan keenyaa yoo laalte sanyiitti sila dubbattu faarratti quba walitti qabuudha malee kan jiru laafina malee kan jiru jabina natti mul'ataa jiru yoo dhugaa walitti himna ta'e gara kan keenyaa laafina. Gara kan isaanii jabinatu jira. Kana dhugaanan akkan argutti akka nama tokkootti akkan argutti xiinxallee keenya walitti haasa'uu dandeenya akkan argutti garuu laafina arga gara kan keenyaatti maaliif quba walitti qabu wal diigu wal facaasutu akka kanaan duraatti deebi'e bara 1991 waan deebi'ee dhufaa jiru natti fakkaataa jiraama. Laafina kana cimsuudhaaf maal gochuu qabdu? Jalqaba dhugaa dubbachuu jalqabu. Jalqaba dhugaa dubbachuu baruu jalqabuuta irra jira jarra mataan isaanii warrumti dhaaba keessatti dhugaa dubbachuu akkuma dhambasiin jedhe yoo ijoollee barachuudhaaf naannoo Amaaraa dhaqqe ijoollee sanaaf dhugaa dubbachuu hin dandeessu yoo ta'e
sagalee kennuu yoo hin dandeessu taatu. Mee ammas waa'ee Hizqeel maqalee naqee sanatti haasofte malee waa'ee ijoollee sanaa amiif kennee haasa'aa jiru. Waan hin barbaachisne irratti Finfinnee keessatti ta'u biyya alaatti ta'u as biyya alaa kana keessatti Amaaratu ba'eetii lafa jawaar dhaquudhaaf jedhee dura dhaabbate waan akkas akka siifaa jennee isarratti hojii manaa isaan nuu kennan isarratti yeroo keenya balleessaa waan obboleessa dhiira. Waan ofii keenya hojjechuun irra jiru mari'annee tarsiimoo lafa keewwannee toftaa baafannee amma akka duraattis beekumsarratti hundoofnee dhugaa Oromoo dubbachuudhaan haqa Oromoo dubbachuudhaan haqa balaa sana moqolachuudhaaf itti qophaa'aa hin jirru ammayyuu dhugaallee dubbachuu hin dandeenye yeroo ammaa waan hin taane waan funaansa isarratti akka walitti qabaa jirra har'ayyu. Hedduu galatumaa Piroofeesar Hizqeel Gabbisaa qaanqee shoos kanaaf qilleensa irratti deebite waggaa tokkoof walakkaa dhaafan ture amma garuu gaa kana booda dhugaadhuma dubbanna uummata keenya irra dandeenye hin tumsina isinis yeroo gabaabduu gidduutti afeerraan isinii kudha simattanii asitti argamuu keessaniif kabajaaf galata guddaan isiniif qabaa gara fuula duraatti isin mari'annaa daawwattootaaf dhaggeeffattoota keenya sagantaan guyyaa har'aaf qabnu asuma irratti xumurree jirra YouTube chaanaalii keenya sabiskiraayibii godhu ergaa kana waliif daddabarsu. Kanneen biyya alaa jirtan iskaayipiidhaan gama qaanqee shootti dhuftaniif dubbachuu barbaadan akkuma dur balballi keenya banaa har'as banaa qaanqee shoo keessan koota kan hunda keenyaati.